Ani har'arraa jalqabee akka pirezidaantii Eertiraatti biyya tana niin tasgabbeessa, dimokiraasiin uuma, abbaan fadhe bilisaan waan fadhe haa himatu. Nama nagayaa dhahuun haa dhaabbatu. Ammaan booda biyyi Eertiraa biyya dimokiraasii qabdu, biyya abbaan fadhe keessa waan fadhe dubbatu taatii jechuudha. Mee amma yaada kanarratti yaada qabdan natti himaa. An yaadaan qaba, kabajamoo pirezidaantii keenya. Maali yaadni kee? Eegali mee. Dhugaa dubbachuu fi ani akka miseensa paarlaamaa biyya Eertiraa tanatti yaada ati amma kaaste kanatti hedduun gammade. Yaaduma kanaan wal qabatee ammas yaada tokkoon qaba. Itoophiyaan maal nu goote? Itoophiyaa yeroo hundaa hammeenya isii maaliif yaanna? Nuutu itti balleesse malee isiin nutti hin balleessine. Tanaafuu dhiifama gaafannee itti haa araaramnu. Boo namticha maraataa, ati reefu maal jette paarlaamaa keessatti? Itoophiyaan nutti hin balleessine jette? Eekaa, biyyi Eertiraa ganaa biyya dimokiraasii taate, yaada keessan bilisaan ibsadhaa nuun ja'aniimi. Tana laal dimokiraasiin teessan ta ummata Afrikaa. Ummii, arra mucaan tokko qarshi 10 naa kanne. Ati maal goonaaniif sii kanne, yaa intala tiyya? Muka kanarratti ol bahii qarshi 10 sii kannaa naan jee. Yeroon an ol bahee gad deebi'u qarshi 10 naa kanne. Yaa gowwittii tiyya, bar mukarratti ol si baasee eeyliin qumxaa ta'e ilaaluuf deema. Ganaa waan akkanaa itti deebi'i na agarta. Second day. Ummii, mucaan kalee sun har'aas qarshi 10 naaf kanne. Intal gowwaa, kalee hin gowwoomin siin hin jenne. Ummaa, har'a faanaatu isa gowwoomsee bar. Akkam gootee? Akka inni qunxaa tiyya hin agarre qunxaa tiyya baafadheetiin mukarratti ol ba'e. Yaa Caaltuu, mee jaarsi kee tujjaara bareedaa sanii maaliif jalaa deemta? Mee na dhiisi aboo, ah. Mee abbaa qabeenyaa guddaa san jala akkamitti deemta? An qabeenya isaarraa hin haajaa qaba. Maali si tumaa? Siree irratti dadhabaadha. Aboo gurbaa, namoonni akka hoolaa ati hatte si arkan, kunoo namoonni kunneen ragaa si ba'anii jiraniimi. Garuu akkaan hoolaa hate namoota nana gariin nama 50niin fida. Ati tanaan duraas yeroo hedduu waajjira kanatti himatamtee jirta. Arra booda waajjira kanatti sin agarinii si arkuu hin fadhuu siin hin jenne. Osoon itti himuu abbaan murtii na agaruu hin fadhuu nan geessinaadhaa osoon je'uunii na fidan, poolisoota kanneen gaafadhu.